kanallee waa gurguranne nama taanaa jedhanii dhufanii kan na gaafatan jiru. Kana gochuun danda'u never kanan godhu. Warras jirtanis haa ta'u warri mana jiranis dhuunfaadhaan dhufanii abbaa qabeenyaa nama lama nama sadii miliyoonara taasisuudhaaf qonnaan bulaa tokko lafa isaarraan buqqisu never hin godhu. Nama tokko lama fayyaduun hin danda'amu biyya fayyaduun hin danda'amu akkasitti.